Nanti Ethiopia bareedu jedhe aadaa Itoophiyaati akka aadaa Itoophiyaatitti dubartiin takka jechuudha uffattee fataa ittee jechuudha ishiin kan waamicha yaadeemtu achi deemnee dhufne jechuudha እናንተ amma achi deemee isinitti haasa'uun kanatti qorree karaadha. Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa har'a kanan simbira dhufe jechuudha. Wanti simbira dhufeef jechuudha har'a waleen teechanii fataa dheera mazawwee waamicharraa hin dhufee dadhabeen jiras maal argaattu እናንተ isinitti nagarsiisu surprise dha isiniin hin jenne hiriira surprise dha inna amma ani wanni haadha dhufeef jechuudha dogongora anis biyya arabaatitti hojjechaa ture akkasumas immoo obboleewwan keenya hedduun ammas biyya arabaatitti hojjechaa turtan jechuudha. Sinigalee dogongora kana gaafa dogongoraa dhuftan dogongora kana gaafa raawwachaa dhuftanii gaafa biyya galtan namni garagaree silaaluun jiru. Kanaaf dogongora kanarraa bilisa ta'uuf har'uma jabaattanii of eeggachuun dirqama keessanii jechuudha. Dhugaan siniin jedha dogongora keessan kana gizee namni biyya gale waa siniin jedha dogongora kanarraa baradhaatu of eeggannuu baradhaa. Innis maal seetan tokkoffaa biyya arabaa yeroo hojjettanitti shinti beete arabaa dhiqaartu kushiina arabaa xargaartu meeshaa arabaatti dhiqaartu ifannaa daa'imman gola madaamiti danda'aartu ifannaa madaamiti danda'aartu akkasumas immoo wantoota adda addaati jechuudha akkasiin danda'aartu. Nooraa kottaa seenaa kottaa taasirraa. Wala abbaa manaa fi fidduu jedha kottaa fi kottaa. Mee haasa'e fitiiti rakkoon qo'atu jedhu haasa'e fiti. Kokkaa. Garamni waa fiduu deemaa dha. Doonii waa fiduu deemaa dha. Ishii bakka deema. Yeroo biraa isiniif affida jaarsa kiyya kaa horiidhaan laaffisaa jiru jedha. Waan laaffisaa jiranii fi deemeera hojiirra. Egaa asumarraan illee jechuudha gara viidiyootitti yeroo isinii deebi'etti namoonni bilbila isinii dawwalan gola madaamii gaafattan baay'eedha jechuudha. Namoonni bilbila namaa dawwalan tokko lama sadii miti baay'eedha jechuudha isaan keessaa hunda isaaniitu nan keessummeessa gaafa jettu amma nuti biyya arabaa gaafa hunda isaaniitu hin keessummeessinaa hunda isaaniitiifan kana godhaa hunda isaaniitiifan san godhaa hunda isaaniitiifan akkas godha jennee itti jechuudha kan nuti hojjennu. Immoo aga qabnu sanirraa ni goonaaf baay'een keenya gochaa fi turre nama tokkollee dhiisin waan humni keenya raawwachaa jirra jechuudha raawwanne jechuudha. Gaafa biyya galte hoo nama meeqa qabda fira gaafa biyya arabaa jirtu hoo nama meeqa qabda fira nama meeqan qabaa nama meeqa qabna jedhaati adda baafadha jechuudha. Shamarran hedduun akka kiyyaatitti biyya galtanii argitaniirtu. Shamarran hedduun garuu kan ganaa galtanii arguu barbaadanii jirtu. Kan hanga ammaa gola madaamii teechanii siruma gara biyya keessanii osoo hin galin hanga ammaatitti achi jirtan baay'ee keessantu jira. Maal biyya ormaa turaartu oggaan lama oggaa sadii oggaan afur kan dalagame jireenya mataa nama tokkoo oofuu dadhabee waggaan afur jireenya kan kee oofuu dadhabee hin dadhabne. Garuu immoo waggaa tokko keessatti ni hojjettaa akkaawuntee beelurratti jettaa maallaqa ni galchitaa gaafa waggaan guute maallaqa waggaa tokko bakka seensiste hin beektu. Gini waggaa guutte beeki gin maallaqni bakka seen hin beektu gara see harkaa dhaqe hin beektu naante lukkuun qaba kaakkisti gara seen hin beektu jechuudha. Isinii galee miti kanaaf rakkoon keenya maalidha?
nama rakkadhe jedhee bilbila keenya irratti dhaanu keenya maalidha nama rakkadhe jennee jedhanii bilbila keenya irratti dhaanu hundumaa keessummeessuu barbaanna. Raawwachuu fi barbaanna. Ila wantana ana mudate jechuudha. Osoo hin qabaanneyyuu tasa galuu dandeecha biyya kee ormaati. Tasa galuu dandeecha. Nama tasa hin galu. Tasa gaafa galtu san nuti gaafa harkaa hin qabaanne maal goona? Walirraa liqeeffanna. Wal jaalanna waan ta'eef achitti. Walirraa liqeeffanneet kan asitti rakkadhe jedhe saniif ergina. Tasa gaafa galle garuu kan nuti rakkannee ergineef sun liqaa nuti irraa liqeeffannee ergineef san nurraa hin kaffalu. Liqaa san kan nu arrabsu kan arrafamu nu mataa keenya jechuudha. Kanarraa illee bilisa godhaa. Yoo danda'ame ofii keechanii jiraadhaa ga biyya ormaartan. Namni gaafa ofii jiraate jechuudha kan namaa jiraachuu danda'u. Namni gaafa ofii ta'e jechuudha kan namaa ta'uu danda'u. Namni waan barbaade sin jechuu danda'a. Haa jedhu maas hin galche. Ebeluun akkas ta'e ishiin akkana taate akkas taate sin jechuu danda'u. Ishiin akkanatti akkana na uggatte sin jechuu danda'u. Waan kee dhoggadhu. Waan kee hin kennin. Waan kee siruma namatti hin kennin. Waan fedhan sinii naa jedhan maa rakkattan. Kanaaf jechuudha inni dogongorri nuti dogongorru maalidha? Gara laafummaa inni guddinni kan tokkoffaa gaafa biyya galle nu rakkisu maal naan jedhanii baankii dhaqee tananii maallaqa ho'i baafachuu dhaqe. Hanga ammaati maallaqa biyya arabaati fidne naan jedha warroonni baankii. Hin jedhenan jennaan shamarri biyya arabaati galte torbee tokko keessatti daaraa taate maallaqaa miti saantiba nu biratti hin argattu. Ati sirii goobazidha waggaadhaa kaatee nu biraa baafattanaan jedhan jarri jechuudha. Maaliif isiniin jedhe? Of eeggannoon nama barbaachisa. Gaafa biyya galte dhukkubsachuu jira. Wanta adda addaa jira. Gaafa dhukkubsatte manni yaalaa har'a akka duraanii 1,200 sinii yaalu. Mana yaalaa dhatte marfee 2 marfee 3 yoo raannatte 5,000 6,000 sirraa fudhata. Dhugaan sin jedha 20,000 gadi qabattee mana yaalaa dhatte iyyaalamte jechuudha. Anamma miila darbe miila dhukkubee siniin jedhan birrii xiqqaan finne. Dhukkubni garuu waan xiqqoodha. Garuu maallaqni fixe guddaadha. Rakkoo irra buutu. Mana namaa liqaa dhaxxan hin argata. Warri biyya keessaa garuu birrii acciqanii deemu. Kan birrii dhabe, kan rakkatu, kan rakkoo irra bu'ee shamarran gola madaamiti. Maaliif ta'a? Maaliif ta'a? Maaliif ani eenyu? Nuti eenyu? Ishiin eenyu? Inni eenyu? Of eeggannoodha. Kanaaf hin dogongorina. Yeroo hundumaa maal ta'u? Hin dogongorina. Garaallee hin laafina. Abbaa fi waa fiisinaa jedhu. Garaa hin laafina. Biyya ormaa hanga shinti beeti dhixxanteecha. Egaa kana fakkaataa hordoftoota keenyaa waan wajjin turtaniif galatooma viidiyoo